Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa kun TV5BT oduun sa'aatii kana isinitti himna oduu jalqabaatti dabara. Manni marii bakka bu'oota uummataa appilikeeshinoota dijitaalaa hojimaata saffisuu danda'an afur ifoomsuu ibsame. Appilikeeshinoonni dijitaalaa kunneen odeeffannoowwan haala salphaan wal jijjiiruu fi akkasumas rakkoo uwwisaa kan hambisuu ta'us ibsameeti jira. Sirna eebba appilikeeshinoota dijitaalaa kanarratti appilikeeshinoonni dijitaalaa kanneen qaboo yaa'ii fi ragaa bara 1934 irraa kaasee mana marichaa keessatti argaman haala salphaan argamsiisuu kan danda'an ta'uu afyaa'ii mana marichaa obbo Taggasee Caafoo ibsaniitti jiru. Kana malees odeeffannoowwan argachuudhaaf yeroo fi maallaqa kan qusatu hariiroo uummataa fi bakka bu'oota uummataas kan cimsu ta'us gabaafameetti jira. Bara dhufu fayyaan geenyee irreeffachuudhaaf barana COVID-19 irraati of eeggachuun haa irreeffannu mata duree jedhuun biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa of eeggannoo ayyaana irreechaa bara kana irratti giddugala aadaa Oromiyaatti marii taasise. Waltajjii marii kana irratti abbootii gadaa, hooggantoonni fi foolleewwan akkasumas ogeeyyiin miidiyaa irratti argamaniiti jiru. Daani'el Tasfaayidaa bal'ina isaa qindeeffatee jira. Daangaan Oromiyaa nagaa, jaarsaa jaartiin Oromoo nagaa, qaadhimni nagaa, daa'imni nagaa. Biraan habaaboo nu hoffolche, biraan meelchaa nu hoffolche, biraan qarruu nu hoffolche, biraan kuni dhukkuba qilee nurraa haa qabu, diina waraana nurraa haa qabu. Dhalti namaa rakkatiin, dhalti namaa dhibee yaala hin qabne hin rakkatiin, dhalti namaa dhibee yaala hin qabne hin rakkatiin. Waaqayyo akka beeku nurraa haa kaasu. Ayyaana Irreechaa bara kana hora Finfinnee fi Bishooftuutti kabajamu irratti biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa giddugala aadaa Oromootti guyyaa har'aa kana marii taasisee jira. Dr. Mangistuu Baqqalaa hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa haasaa waltajjii kana irratti taasisaniin hojiin keenya inni dura ittisa irratti hojjechuu waan ta'eef ayyaana Irreechaa dhufu irratti of eeggannoo hawaasa keenyaa cimsuun kaayyoo sagantaa kanaati jedhan. Dr. Mangistuun itti dabaluun irreecha baranaa irratti uummati keenya utuu manaa hin ba'in of eeggannoo barbaachisaa akka taasisu dhaamaniiru. Balaa amma keessa jiru kana COVID-19 wal qabatee uummanni keenya akkamitti of eeggannoo godhuu qaba. Akkuma kana dura beekaa turre nama miliyoona 3, miliyoona 4, miliyoona 5 ta'utu dirreetti ba'ee ayyaana kana kabajaa jira waan ta'eef kun pirootokoolii COVID-19 wajjin wal qabatee akkamitti deemuu danda'a. Kanaaf wanni baay'ee murteessaa ta'e jiraachuu uummata keenyaa, jiraachuu saba keenyaa, lammii keenyaa, biyya keenyaati waan ta'eef isa booda hundumtuu ayyaanni waggaa kabajan kan bareedu waan ta'eef isa irratti xiyyeeffannee deemuu qabna. Deetaan Ministeera Fayyaa Federaalaa Dr. Darajjee Dhugumaa waltajjii kana irratti yaada laataniin bara dhufus fayyaan geenye irreeffachuuf barana of eeggannoo COVID-19 taasisaa haa irreeffannu jedhaniiru. Bara dhufu fayyaan irreeffachuuf bara kana COVID-19 irratti of eeggannaa haa taasisnu kan jedhu hundi keenya sirriitti jalatti qabachuun barbaachisaa hin ta'a. Bara kana keessa namoota miiliyoonotaan lakkaa'amni walitti dhufuu danda'a. Kun adda isa taasisaa. Lammaffaan immoo COVID-19 yeroo kamuu caalaa yerootti facaatiin hamminni dhibee kanaa ol ka'e guyyaa guyyaatti wanti dhagahamaa jiru ulfaataa yeroo ta'e keessatti kan nuti ayyaana kana kabajaa jiru. Ummati nagaan bahee irreeffatee akka galuuf balaa rakkoowwan fayyaan wal qabatanii uumaman ittisuuf ogeeyyiin fayyaa keenyaa qophaa'anii jiru kan jedhan Dr. Mangistuun foolleen Oromoos gahee isaanirraa eegamu akka ba'an yaadachiisaniiru. Uummata keenya balaa irraa hambisuudha. Balaa waggaa jennu akkuma duratti kaasaa ture ayyaana dirree irratti kabajamu, hora irratti kabajamu waan ta'eef namnis baay'ee waan ta'eef balaan adda addaatis uumamuu danda'a. Kan waggaa jennu balaa addaa sodaachuu odoo hin ta'in namni wal dhiibetuma kufuu danda'a. Kufaatii sanirraa miidhamni jiraachuu danda'a waan ta'eef kana kanas giddu galeessa godhanneetoo lammaffaan immoo ijoolleen keessan haala bareedaa ta'een gurmoofnee isin tajaajiluudhaaf qophoofnee jirra. Wanni guddaan isin irraa eegnu ganaa mana odoo hin ka'in COVID-19 irraa dabalataanis immoo nageenyummaa ayyaana irreechaa eegnee deemuudhaaf waan beeknu walii dabarsuun baay'ee murteessaa waan ta'eef namoota irreeffachuuf ba'anis of eeggannoo COVID-19tiif qophaa'anii jiran akka taasisan Dr. Mangistuun dubbataniiru. Waan salphaadha tokkoffaan keessumaas namni harka isaa keessaa kiisisaa keessaa haguuggee afaan funyaan hin qabne jira jedhee hin yaadu. Bakka deeggaruu qabnutti sin deeggarra namni hundumtuu kana godhachuun barbaachisaadha. Lammaffaan immoo haga danda'ametti of eeggannaan taasifamuu qabu fageenya eeggachuu. Inni sadaffaan saanitaayizarii qabachuu
harka ofii qulqullinaan eeggachuu manaa ba'anii haga ayyaaneffatanii manatti deebi'anitti bakka adeeman hundumatti namni hundumtuu qulqullina harkaa eeggachuu baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kan yoo goone dhibeen kun akka baay'ee hin dadarbanne xiqqeessuun hin danda'amu. Facaasaa baay'ee xiqqeessuun hin danda'amu. Dr. Darajjee Dhugumaa waltajjii kanarratti yaada dabalataa kennaniin namoota COVID-19 ilaalamuu qoratamuu barbaadanii fi akkasumas talaallii COVID-19 laachuu fi kallattiin akka Ministeera Fayyaa Hawaasa Itoophiyaatti kennamee akka jiru Dr. Darajjeen dubbataniiru. Waltajjii marii kanarratti abbootiin gadaa, hooggantoonni fayyaa, foolleewwanii fi ogeeyyiin miidiyaadhaan argamanii jiru. Ministeerri barnootaa qophii baruu fi barsiisuu bara 2014 fi dhaabbilee deeggartoota irraatii deeggarsa argachuu ibse. Deeggarsi taasifames meeshaalee baruu fi barsiisuu, meeshaalee qulqullinaa fi kanneen biroo ta'us eerameeti jira. Bakka hooggantoonni olaanoon biiroo barnoota magaalaa Finfinnee fi naannolee argamanitti boorsaawwan barattootaa 20,000 ol ta'anii fi ministeera barnootaa Dr. Injiinar Geetaw Mokuraatiif dabarsanii kennaniiti jiru. Mootummaan Chaayinaadhaa dameewwan gargaarsa Itoophiyaatiif deeggarsa taasisaa turuu yaadachiisanittis galateeffataniitu jiru. Deeggarsa kana kan taasise dhaabbilee Pand Pack Project jedhamuu fi dhaabbata daldalaa elektirooniksii Alibaba ta'us ibsameeti jira. Hoogganaan deeggarsa namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Maartin Gritfield konkolaattota deeggarsaa fe'anii gara naannoo Tigraayitti imalan akka socho'an gaafatan. Beenyaa Shiramuudha bal'inasaa qaba. UNAID Chief Martin Griffiths has urged Ethiopia to allow lorries into northern state Tigray, where a de facto blockade of nearly 3 months has restricted deliveries to 10% of what is needed. This is man-made. This can be remedied by the act of government, Mr. Griffiths told Reuters. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti hoogganaan dhiyeessii deeggarsa namooma yeroo rifachiisaa Maartin Grinfiiths naannoo Tigraayitti beelli miidhaa qaqqabsiisaa jira jedhanii akka yaadan Rooyitersitti himuu isaanii BBC'n gabaasee jira. Itti gaafatamaan kun dhiyeessii kokkobbaa deeggarsa namoomaa ifa hin taane jalatti kan argamtu Tigraay qaqqabuun irra jiraatu keessa harka 10 qofaatu deeggaramtoota qaqqabuu madda oduu kanaatti himaniiru. Gabaasni BBC akka jedhutti Maartin Grinfiiths itti dabaluun gaaffiin isaanii konkolaataawwan deeggarsa namoomaa fe'an akka socho'anii fi akka eeyyamamuuf ta'uu guyyaa qibxataa Rooyitersitti himaniiru jedha. Rakkoon kun namtolcheedhaa tarkaanfii mootummaatiin fooyya'uu ni danda'a jechuunis ibsaniiru. Waraanni Tigraay baatiiwwan 10 dura erga humnootii mootummaa fi humnootii TPLF jidduutti eegaleen booda kanneen kumaatamaan lakkaa'aman du'anii kanneen miiliyoonaan lakkaa'aman ammoo kaaba biyyattii keessatti deeggarsa yeroo hatattamaa akka isaan barbaachisu yeroo garaagaraatti gabaafamuunsaa kan yaadatamudha. Namoonni 400 ta'an haala beelaa hamaa fakkaatu keessatti argamu jechuun raagaa akka turanii fi tilmaamni isaanis deeggarsi yoo isaan hin qaqqabne beelaaf saaxilama kan jedhus baatii waxabajjii keessa raaganii akka turan kaasan hoogganaan kun. Akka hoogganaan kun jedhatti naannoo Tigraayitti hir'inni boba'aa maallaqaa fi konkolaataawwanii jiraachuu fi qoqqobbiin deeggarsa namoomaa ifa hin taane jiraachuu kaasuun beelli yookaan haalli kana fakkaatu mudateera jedhee tilmaamuun qaba jedhaniiru. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin deeggarsi namoomaa akka hin qaqqabneef dhorkaa kamuu akka hin keenye beeksisaa turuun isaa ni yaadatama. Sirumaayyuu meeshaaleen deeggarsaa gara naannichaa akka saffisaan galaniif mijeessuuf iddoowwan sakatta'iinsaa 7 turan gara 2tti akka hir'atan taasisuu mootummaan beeksiseera. Kana malees mootummaan konkolaattonni meeshaalee deeggarsaa fe'uun gara naannoo Tigraay imalanii turan naannicha keessaa osoo deebi'anii hin bahin hafan tajaajila akkamiitiif oolfamaa akka jiran shakkii nutti uumeera jedhee ture. Ministeerri nageenyaa fulbaana 6 bara 2021 ibsa baaseen konkolaattonni hafan kaayyoo isaaniitiin alatti itti fayyadamamaa akka hin jirre ilaalchisee qaamni ragaa kennuu hin argamne jedhee ture. Dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa garuu konkolaattonni naannoo Tigraay akka hin baane kan taasise hir'ina boba'aa fi dararama konkolaachiftootaa irratti qaqqabuunidha jechuun deebii kennee ture. Gabaasawwan mootummoota gamtoomanii akka jedhanitti yoo ta'e konkolaattonni meeshaalee deeggarsaa fe'uun gara Tigraay wayita imalanitti yoo xinnaate yeroo 2 dhukaafni irratti banameera jedha. Grinfiiths konkolaattonni fe'umsaa kunneen gara Tigraay deemanii achumaan hafuun isaanii hojii dhiyeessii deeggarsa namoomaa irratti danqaa ta'uu dubbatan. Konkolaattonnii fi konkolaachistoonni sadarkaa jalqabaan Tigraay keessaa bahuuf kan isaan barbaachisu boba'aa fi fedhii dhabuu mala. Sababni isaa maali yoo ta'u hojii namoomaa irratti rakkoo uumaa jira jedhan hoogganaan kun. Sagantaan nyaata addunyaa damee Itoophiyaa fuula Tiwiitara isaa irratti ibsa qibxata baaseen konkolaattonni fe'umsaa 61 Tigraay keessaa deebi'uu isaanii fi biyyoota itti aanuttis dabalataan ni bahu jedhee eegaa akka jiru hime. UN waraana kaaba
Itoophiyaatti dhalatee hordofee Tigraay keessatti qofa uummanni miliyoona 5.2 gargaarsa barbaada jechuun hima. Dhaabbatichi dhuma ji'a gayyaa keessa daa'imman ganna 5 gadi irratti hordoffii taasisuun parsantaa 22.7 kan ta'an irratti hanqinni nyaata madaalawaa akka isaan mudate mirkaneesseera. Kana malees haadholii ulfaa yookaan immoo harmoosan 11,000 keessaa immoo kanneen harka 70 ta'an hanqina nyaata madaalawaa amaaf saaxilamaniiru jedheera. Maartin Gireenfiites hanqina nyaataa kana beela Somaaliyaatti bara 2011 mudatee wajjin wal fakkeessaniiru. Gireenfiites guyyaatti konkolaattonni gargaarsa namoomaa fe'an 100 gara Tigraay galuu qabu jechuun yeroo ammaa garuu deeggarsi dhiyaate namoota harka 10 ta'aniif qofa ta'uu dabaluun himaniiru jechuun BBCtu gabaase. Foondeeshiniin Dr. Kabajaa Looreet Aartist Lammaa Guyyaadhaa hundeeffame. Siidaan isaas magaalaa Bishooftuu keessatti akka dhaabbatu himameeti jira. Lalisaa Lamuudha bal'ina isaa qindeessee jira. Foondeeshiniin Dr. Kabajaa Looreet Aartist Lammaa Guyyaa galma giddugala aadaa Oromootti hundeeffamuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa murtee kana kan murteesse pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaatiin wayita ta'u itti gaafatamaan waajjira pirezidaantii naannichaa obbo Geetuu Wayyeessaa himaniiru. Siidaan Aartist Lammaa Guyyaa magaalaa Bishooftuutti akka dhaabamuuf mootummaan murtaa'ee hojiin diizaayina isaa xumuramaa jiraachuuf baasiin siidaa kanaaf barbaachisu hunda baasii mootummaan akka ta'e obbo Geetuun himanii jiru. Akka mootummaan naannoo aartistii beekamaa Looreet Dooktara Kabajaa Shaambal Qabsaa'aa kanaaf sirna akkas bareedaa kan yeroo mootummaa uummataan filatame hundeesse bariitti haala kanaan yeroo kabaju yeroo yaadannoon kun akka qophaa'u taasifamu gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Guyyaa gaafa jalqabaa maatiin isaanii kabajamoo pirezidaantii keenya wajjin haasa'an dhimmoota gurguddaa irratti haasa'ame keessaa inni tokko kallattii kabajamoon pirezidaantii keenya kaa'e faawundeeshiniin aartistoota keenya yeroo adda addaa hundeeffamaa ture jira goototaaf haa ta'u malee kan isaanii kun bifa addaatiin faawundeeshiniin akka hundeeffamuu qabu. Lammaffaa magaalaa Bishooftuutti bakka hojii seena qabeessa gurguddaatti hojjetanitti siidaan akka ijaaramu baasii mootummaati. Sadaffaa giddugala aadaa kana keessatti seenaan isaanii dhalootaa gara dhalootatti akka darbuuf muuziyeemiin hojiin isaaniitii fi kan ijoollee isaanii akkasumas immoo aartistoonni yeroo keessatti itti mul'achuu danda'uu fi namni irraa baratu akka banamu. Kanaan alattis haalli isaan biyya keenya addunyaa irratti beeksisan keessattuu iyyuu industirii aartii keessatti ogummaan isaan suuraan isaan kaloo rakkaasan akka addunyaatti akkuma sila obboleessi biyya obbo Kabbadaan kaase karaa adda ta'een maqaa isaaniitiin moggaafamee kan beekamu adda waan ta'eef kuni ijoollee irraa gara ijoolleetti akka darbu. Manni barumsaas ijoolleen isaanii maatiin isaanii ijaaruu yoo kan barbaadan ta'e mootummaan asirratti deeggarsa barbaachisaa ta'e guutuu taasisuudhaaf qophii akka ta'e maatii isaaniitti ibsamee bu'uura gaafa duraa kabajamoo pirezidaantiin keenya kaahaniin jechuudha. Faawundeeshiniin kunis kan hundaa'e. Hordofii isaa guutuu akka mootummaatitti biiroon aadaa fi turizimii giddugalli aadaa Oromoo maatii isaanii wajjin ta'uudhaan jalqaba hamma xumuraatitti wanni kun akka galma ga'uuf tattaaffii cimaa taasisaa turaniiru. Gama biraatiin hoogganaan aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Kabbadaa Deessisaas Dr. Kabajaa Looreet Aartist Lammaa Guyyaa lubbuudhaan nu biraa dhabamanis hojiin isaanii bara baraan dhaloota bira jiraatu jedhan. Gama biraan ammoo qabsoo isaan hundeeffama Maccaaf Tuulamaa keessatti taasisaa turanis waan laayyoo miti jedhaniiru. Dr. Kabajaa Looreet Shaambal Aartist Lammaa Guyyaa hojii biraatiin ni beekamu. Wantoota hedduun beekamu. Keessattuu hojii fakkii isaanii kan hojii isaan hojjetan hojii aartii dhalootatti dabarsuudhaaf
nama hojii guddaa hojjetu, nama karaa dheeraa deemedha. Fakkeenyummaan hooggansa kamiifuu, nama ogeessaa kamiifuu fakkeenyummaan isaanii dorgomaan qabu. Seenaa Oromoo keessatti qabsoo Oromoo gaafa inni ija banatu nama ijatti godhe. Keessattuu Maccaaf Tuulamaa hundeessuu keessatti dararaa itti arganiiru, itti dadhabaniiru. Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'aa faana ta'uudhaan itti mari'atanii akkamitti akka Oromoon ijaaramuu qabu nama hojjete. Qabsoo Oromoo qofatti miti jaalala biyyaatiin inni beekamu. Tokkummaa biyya kanaatiif, walqixxummaa ilma namaatiif, hojiin aartii isaanis, hojii aartiinis qabsaa turanii, qabsoo siyaasatiinis ijaaraa turan. Dooktara kabajaa Looret Aartist Lammaa Guyyaa maqaa lammiiziim jedhu argatanis barattoonni Afrikaa kibbaarraa Oromiyaa dhufuun isaan biratti barataa turan maqaa kana akka moggaasaniiftu dubbatama. Kitaabni sadii Aartist Lammaa Guyyaa afaan Oromoo, afaan Amaaraa fi afaan Ingiliffaan barreeffamanis guyyuma kana eebbifamanii jiru. Kitaabilee kana keessaa kan afaan Oromoon barreeffame kitaaba isaan bara 1967 barreessan wayita ta'u, rakkoo fayyadamtoota hojii irratti mudateen haala itti fooyya'uu danda'u yaada ijaarsa argaman bifa barreeffamaatiin walitti qabuun furmaata tokko kennuuf kan duraa caalaa fedhii ijoollee fakkii bal'inaan guutuuf tattaaffiin itti eedame bara 1995 qophaa'ee kan maxxanfame ta'uu fi kitaaba fakkii kaasuu barsiisa maleeyyii jedhu kana kan qacceessan obbo Diimaa Abarraa ibsanii jiru. Kitaabicha qacceessuudhaan obbo Diimaa Abarraa waltajjicha irratti keessoo kitaabicha irra waan jiru tokko tuqaniiru. Odoodhuma wal fakkaatuun hundeeffama faawundeeshinii Dr. Kabajaa Looret Lammaa Guyyaatiin gammadoo ta'uu aartistoonni ogummaa fakkii faana dhooftonni aartist Lammaa Guyyaadhaa ibsaniiti jiru. Nama keessaa akka hin argamne jechuun danda'a. Maaliif jalqaba kaasee akkaataan itti ogummaa kana argate ogummaa dhalootaan itti dhufee raawwatee kana booda beekumsaan fooyyeffate malee dura dhalootaan namatti dhufeedha. Nama namaa wajjin walii galuu danda'u, nama immoo jiru waa'ee keessumaa waa'ee aadaa kanarratti waa'ee aartii kanarratti baay'ee namatti nafseessaa nama wajjin hojjetudha. Faawundeeshiniin maqaa Dr. Kabajaa Aartist Lammaa Guyyaatiin inni dhaabbatame kun akka biyyaatittis hoggaa laallee akka aartistootattis hoggaa laallee akkasumas sanbira dabarreetu akka addunyaatittis hoggaa laallee faayidaa guddaa kan qabu ilma namaa hundaaf aartistoota hundaaf fakkii guddaa kan qabu akkasumas gaafii aartistoota gara jiru hunda deebii san hunda kennuu kan danda'u aartistoota jajjabeessuu kan danda'u muuxannoo kennuu kan danda'u akkasumas immoo aartiiwwan saba keenya keessa jiru inni amma guddachaa jiru dhufaa jiru kun addunyaa irratti akkamitti dorgomaa ta'uu akka qabu karaan inni bira darbee deemu sun inni tokko daandiin faawundeeshinii kan immoo faawundeeshinii kun artistoota gara jiran biyya keessattis haa ta'an biyya alaattis haa ta'an adiin gurraachas yoo ta'an walitti fiduudhaan muuxannoo wal jijjiiruudhaan aartiin kun karaa yuunivarsaal ta'een akkamitti guddachuu danda'a. Guddina kana keessa immoo faayidaan biyyattii kanaaf kan fidu akkasumas artistoota dhuunfaadhaan jiruuf jireenya isaanii jijjiiruudhaafis faayidaa guddaa qaba. Tokko hedduu itti gammanne maal jennaani faawundeeshiniin kun baay'ee barbaachisaadha. Maal jennaan Dr. Kabajaa Aartist Lammaa Guyyaan yeroo lubbuun jiru biyyi tanaa fi hujii guddaa hojjetee nam dabre. Hujiin inni hojjetee dabre kun ammoo dhaloota gara dhalootaatti akka dabre yoo barbaanne tokko faawundeeshiniin barbaachisaadha. Faawundeeshiniin kun kaayoon isaa hujii inni kanaan dur jalqabe keessumaa hujii amma fakkii gogaa irratti kaasan teknikiin kun teknikii isaati. Lammaayizim jechuu dandeenya. So lammaayizim kan ammoo guddisuuf barsiisuuf yoo barbaanne taate faawundeeshiniin kun barbaachisaadha. Sun qofaa miti. Dhaloonni jalaa ol dhufu Oromoon ijoollee hedduu qabdi. Ilmaan Oromoo hedduun kun ammoo hujii inni kalee eegalsun caalatti Afrikaa addunyaa irratti akka beekamu hojjechuuf faawundeeshiniin kun hedduu gargaara. Maaliif jennaan biyya alaa iskoolarshiippii ijoollee kennuu danda'a faawundeeshiniin kun.
namni biyya alaa immoo biyyi kan dhufe staayilii inni ittiin hojjetu barachuuf biyyi kan dhufuu danda'a. So relationin Afrikaa waliin qabna, addunyaa waliin qabna. Aartiin, industiriin aartii Oromoo akka inni cimu hedduu gargaarennee itti amannee jechaadha. Lammaa guyyaa an akka aartii duwwaa otoo hin taane akkuma saba jiraataa Oromoo tokkootti eenyullee nama yaadannoo guddaa irraa qabudha. Keessumaa immoo gara nama isaan jalatti guddatee nama eenyummaa isaan irraa fudhateetti artist Lammaa Guyyaa iddoo guddaan qabaa fi wanti mataa fi jiru kun faawundeeshiniin kun dhaabbachuun isaa waan xiqqaadha. Waan kanarraatu jiraate utuu ta'ee fi ana baay'ee guddaan na gammachiisa. Kun ta'uunis immoo dhaloota dhufuuf karaa guddaa banaa karaa isaan wanta akkasiin agarra. Garuu isaan nuuf akkas ta'anii fakkeenyummaa guddaa waan nu ta'aniif faawundeeshiniin kun dhaabbatee faawundeeshiniin kunis immoo boriftaan immoo nu caalaatti immoo ijoollota ol guddattoota ta'an karaa faayina aartii Oromoo karaa guddaa ta'aa fi wanti isaan rakkisee ijoolloo dhaloota kanaa hin rakkisu jedhee gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Dhuguma dubbachuudhaaf hundeeffama dhis yaaduu beeku garuu akkasitti bakka wanta akkasii hojjetanii asitti nu affeeruu isaaniif immoo baay'een gammadaa. Amma Bishooftuuttidha kan inni qophaa'ee jalqabee kan inni Finfinneetti yeroo dhiyoo keessatti jalqabama jedhame magaalota gurguddoo Oromiyaa bakka adda addaatti jalqabama jedhame egzibishiin adda addaa bakka adda addaatti qophaa'a. Manni barumsaan banamaa wanta guddaadha. Wanti kun immoo turre haaraadha. Guddina guddaadha jechuudha. Aartii faayina aartii Oromoo keessatti iddoo guddaa nu qaba. Wotarooroo watu Leencarooroo watu Anna jedhee tanimaama leenca karaadaama Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan FIB irraa isin biraa gahaa turan xumuraniitti jiru. Qophiileen FIB afaan immoo itti fufuu yeroo gaarii qabaadha.